Hoggaanii fi haara baafachuu feetu yookaa raahaa godhuu feetu maaliini raahaa goota yookaa haara baafatta? Deebisaa isaa sumaafin lakkisa. Nabiyyiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallama garuu hoggaanii fi haara baafatu yookaa raahaa godhuu fedhu salaataani raahaa godhaa ture, haarallee baafachaa ture. Tanaaf hadiisa sahiiha keessatti Nabiyyiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam waan je'e Bilaaliin jechuudha. Arihnaa bihaa yaa Bilaal jechaa tureen. Yaa Bilaal salaataan haara nu baafachiisi, salaataan haara nu baafachiisi yookaa raahaa nu goosisi jechaa tureen. Hadiisa sahiiha keessatti dasiin ija kiyyaa salaata keessan naaf godhamee ja'a. Nabiyyiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam ka gartee dubartiin isa cinaa jirtu, ka wanni hedduun isa cinaa jiru, ka gartee haaratti baafatu yookaa raahaa itti godhu salaata. Tanaaf atiis yooni fi ergamaa Rabbiitiin hordofe ka jettu tahe raahaan tee yookaa haara baafachuun kee salaata keessatti haa ta'u. Assalaamu alaikum.